Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan? Kabajamtoota, jaallatamtoota, akkasumallee warri lafaa keessan nagaa hunda keessanuu akkam jirtan nagaa keessanii jira. Guyyaa har'aa ani akkuma beekamutti gammachuun har'a sitti himuu jira. Gammachuu abbaa namatee abbaa qeerroodha. Johaar Mohammad hidha waggaa tokkootiin booda har'a mana hidhaatii boonsaa bara haaraa kanatti rabbiin akka nu gammachiisu kana duraan dursee galanni rabbii guddaa godha. Akkasumallee warroota qabsoo kana jechuudha dhiigaan as oofaa jiran jiru hunda keessanii galatooma. Innaa baga gammaddee baga gammanne jechuun barbaanne akkasumallee abbaa keenya ta'e Jawaar Mohammadii baga gammannee baga gammaddee baga guyyaa kanaan Baga rabbiin harka diinaa si baasee guyyaa kana rabbiin si agarsiise jechuun barbaade jechuudha. Achumaallee gammachuu guddaa takkaan isinitti himuudhaaf gara yookaan gara viidiyoo keenya jechuudha. Gammachuun isinitti hin deemu baga gammaddan duraan dursee uummanni Oromoo warra saba keenya taatan baga gammaddan. Yoo tokkummaadhaan kaane jechuudha akka Jawaar Mohammad kanatti hidhaadhaa baafachuu dandeenya jechuudha hayyoota keenya. Akka asoota dura garuu maaltu mana qaadhaa jechuudha hayyoota keenya mana jechuudha maaltu turan jechuudha irraa wanti nu godhisee jiru yoo tokkummaadhaan qabachuu hin taane Jawaar xiqqaa keenya illee maqaa Oromootiin akka hin dandeenye ta'uudhaan irraa barree jirra. Kanaafuu akka bulchaa miskinaatti guyyaa kana rabbi nu sola baay'ee alhamdulillah jennee Baga gammaddan baga gammannee isin jechuu barbaada akka muummicha ministeeraatti akka muummicha ministeeraa miskiinotaa jechuudha. Baga gammaddeen jechuun barbaadaani. Hunda keessan baga gammaddan.